Nagaan fi araarri, jaalalli Waaqayyoo biyyaaf bakkee haala jirtanitti isiniif haa ta'u jaalatamoof kabajamoo qulqulloota ijoollee Waaqayyoo. Egaa jaalala Waaqayyoo gooftaa keenyaa taanaan guyyaa har'aas sa'aatii har'aas daqiiqaa har'aas geenyee jirra. Waaqayyo si nu gargaareef galanni ulfinni bara baraan haa ta'u. Egaa yuutuubii chaayinaalii kana yuutuubii gosa Fayisaa jedhu kana sagalee Waaqayyo karaa yuutuubii kana darbu dhageessanii akka itti eebbifamtan akkasuma immoo akka itti Waaqayyo jireenya keessan bara keessan ittiin jijjiiru abdiif amantii guutuun qaba. Egaa obboleewwan keenya hafuuraa biyya garaagaraa keessa kan jirtan, iddoo garaagaraa kan jirtan, biyya keessa, biyya alaa kan jirtan akkasuma yuutuubii kana share, subscribe, like gochuudhaan jaalala obboleewwummaa nuuf qabdan akka ibsitan maqaa gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoosiin isin gaafanna. Egaa har'as sagalee misiraachoo, sagalee jajjabinnaa, sagalee Waaqayyoo qabadhee isiniif dhiyaadheera. Lafa jirtanitti, iddoo jirtanitti, bakka jirtanitti dubbii sagalee Waaqayyoo kana dhaga'uudhaaf, dubbii sagalee Waaqayyoo kana immoo dhageessanii akka sagalee Waaqayyoo kanatti mo'icha Waaqayyo isiniin jedhu keessa jiraachuudhaaf karaa hundumaan warra dammaqoof warra qophaa'oo akka taatan maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosin isinin gaafadha. ሰላም ለሁላችሁ ይሁን። የእግዚአብሔር ሰላም የእግዚአብሔር ጸጋ ይብዛላችሁ። ባላችሁበት ምድር ባላችሁበት አገር በውጭ በሀገር ውስጥ የሆናችሁ ይህን ዩቱብ ቻናል የምትከታተሉ ውድ እህቶችና ወንድሞቼ በክርስቶስ ኢየሱስ ደም የተገዛችሁ ከዘላለም ሞት ወደ ዘላለም ሕይወት የተጠራችሁ ይህን ዩቱብ ጎሳ ፈይሳ በሚለው ዩቱብ share፣ subscribe፣ like በማድረግ የድርሻችሁን እንድትወጡ በጌታ ፍቅር እጠይቃችኋለሁ። በዚሁ የእግዚአብሔርን ቃል ዛሬ አርብን ወደምናይበት አልፋለሁ። የእግዚአብሔር ቃል ኤርምያስ ምዕራፍ 1 ቁጥር 17 ጀምሮ ያለውን አነባለሁ። Sagalee Waaqayyo har'a wajjin dhageenyu, Waaqayyo har'a kan nutti dubbatu, Waaqayyo har'a nuuf sagalee kan qabu macaafa Ermiyaas boqonnaa 1 lakkoofsa 17 irraa jalqabee akkas jedha. Maqaa gooftaa Kiristoos Yesuusin nan dubbisa. Itti fufee Waaqayyo ati garuu yaa Ermiyaas ka'ii mudhii kee hidhadhu wanta si abboomu hundumaa isatti himi. Ani isaan duratti akka ati hin yallifamnetti ani yommuu isaan argitu akka hin na'in. Kunoo ani har'aa akka mandara keellaa dhagaa qabu akka utubaa sibiila akka keenya sibiila boorrajjii irraa hojjetamees ni taata. Ta'us godheera ati isaan hunduma mootummaa Yihuudaa fi gurguddoota isaanii hunduma isaanii fi biyya sanaa hunduma ni mormita. Isaan si lolu ani si oolchuudhaaf si wajjin waanan jiruuf garuu hin mo'amu si mo'amu jedhe. Galanni gooftadhaaf haa ta'u. Egaa Waaqayyo lafa kanatti Ermiyaasiif sagalee dubbatu, sagalee jajjabinnaa, sagalee Ermiyaasin jabeessu, sagalee Ermiyaasin uttubu, sagalee humna Ermiyaas ta'u, sagalee haala Ermiyaas keessa jiru mo'uu danda'u Waaqayyo Ermiyaasitti dubbate. Galanni gooftaa keenya Yesuusiif haa ta'u. Waaqayyo Ermiyaasin akkas jedhe ka'ii mudhii kee hidhadhu. Yaa Ermiyaas karaa na si erguu fi lafa na si ergu waan anan dubbadhu siin jedhe waan anan godhi siin jedhe dubbadhu jedheen galanni gooftaa Yesuusiif haa ta'u. Ermiyaas Waaqayyo Ermiyaasin waamee ayyaana isaaf kennee aboo isaaf kennee humna isaaf kennee warra abboomamuu didanitti warra yaada Waaqayyoo keessaa ba'anitti akka yaada Waaqayyootti akka deebi'aniif akka labsu Waaqayyo dibee isa kaase. Kana hunduma keessatti argamni Waaqayyoof humni Waaqayyoo Ermiyaasin gargaaraa ture. Galanni gooftaa Yesuusiif haa ta'u. እግዚአብሔር ኤርምያስን እንዳለ ተነስ ታጠቅና ወደምልክበት ሁሉ ሂድ አሁን አለ። ሂድና ተናገራቸው አለ። እኔ በእነሱ ፊት አጠነክራለሁ፣ አበረታለሁ አለ። ወገኖቼ እነግራቸዋለሁ፣ ይህንን ዩቱብ ይህንን ድምፅ ለምትሰሙ ምስራች ቃል አለኝ። እግዚአብሔር በጠላታችሁ ፊት በሚያጠነክርና በሚያበረታ መንፈስ ያገኛችኋል። ኢየሱስ ለዘላለም ጌታ። Waaqayyo diinota kee afootti warra si loluudhaa ba'an afootti Warra humnaa si caalan afootti Waaqayyo humna jabinnaa fi hafuura jabinnaan maqaa gooftaa Yesuusin si argatan jedhe. Egaa lafa kanatti sagalee Waaqayyo gooftaa keenyaa Ermiyaasin ka'i hidhadhu amma jedhe. Ani sin jabeessa sibiila boorrachiisa ta'es nan hurreessa jedhe. Waaqayyo Ermiyaasin hin erge. Waaqayyo Ermiyaasin hin ajaje. Ermiyaasin immoo akkas jedhe Waaqayyotti hime. Ati isaaniin hin mormitaa jedhe. Ati yaada isaanii haminnaan hin mormitaa jedhe. Ani garuu jedhe yaa Ermiyaas isaan si loluudhaan hin ka'u. Argitanii? Si loluudhaan hin ka'u, si falmuudhaan hin ka'u garuu yaa Ermiyaas. Haleluuyaa. Mee harka kee kaasi lafa jirtutti Waaqayyo na oolchuudhaaf na faana jira jedhi. Haleluuyaa. Waaqayyo si oolchuudhaaf si faana jira. Warra si lolan harkaa si fuudhuudhaaf, warra si falman harkaa si fuudhuudhaaf, warra xiyya sitti darbatan jalaa si millisuudhaaf ilmi Waaqayyo si faana jira. Haleluuyaa. Yesuus inni gooftaadha. ላድን ዘንድ እኔ ከአንተ ጋር ነኝ አለ ኤርምያስን። ይዋጉሃል አለ፣ ይከራከሩሃል አለ፣ ይታገሉሃል አለ። አንተን ላድን ግን አለ እግዚአብሔር የእነሱ ድል ፋንታ ላትሆን በእነሱ ቅድና ፕሮግራም ውስጥ ላትገኝ አለ እግዚአብሔር። እኔ ከአንተ ጋር ነኝ። እህቴ እግዚአብሔር ከአንቺ ጋር ነው። ወንድሜ እግዚአብሔር ከአንተ ጋር ነው። ሊያድን ዘንድ ያስመልጥ ዘንድ ከጠላት እቅድና ፕሮግራም ከሚያሴሩት ሴራ ከሚያቅዱት ዓላማቸውና ፕላን እግዚአብሔር አንተን ለማስመለጥ አንቺን ለማስመለጥ ሁል ጊዜ ከእናንተ ጋር ነው። ሃሌሉያ። Ani si wajjinan jira yaa Ermiyaas jedhe. Si lolu jedhe lolli hin jira Ermiyaas jedhe. Si falmu jedhe falmin hin jira yaa Ermiyaas jedhe. Warri yaada kee hin fudhanne hin jiru Ermiyaas jedhe. Warri si balleessuudhaaf kaan hin jiru Ermiyaas jedhe. Garuu jedhe Waaqayyo Ermiyaas jedhe hin sodaatin jedhe. Hin nahin jedhe. Hin bitittirin jedhe. Maal jennaan ani Waaqayyo si oolchuudhaaf. Ani Waaqayyo marii isaanii si oolchuudhaaf. Ani Waaqayyo kaayyoo isaanii si oolchuudhaaf. Ani Waaqayyo karoora isaanii si oolchuudhaaf. Ani Waaqayyo ergama isaanii si oolchuudhaaf si faanan jira jedhe. Haleluuyaa. Sinan jedha obboleettii koo kophaa koo kan jettu namni na dhiiseera haalli na dhiiseera kan jettu Waaqayyo gooftaa si oolchuudhaaf si faana jira. Inni galmaa si ga'uudhaaf inni si jalqabsiise Waaqayyo inni karaa si buuse Waaqayyo boolla leencaatti humna du'aa ergama seexanaatti dabarsee si hin kennu si oolchuudhaaf Waaqayyo si faana jira. Mee Waaqayyo na faana jira jedhaa sini haleluuyaa. Yolla lameeyyuu jedhaa lolli diina namoo hin danda'udha sababbiin isaa jedhaa Waaqayyo na wajjin jira haleluuyaa. Waaqayyo si wajjin jira haleluuyaa. Warra si lolan mo'uudhaaf gurmii warra si falmanii Waaqayyo diiguudhaaf marii warra sirratti ijaaramanii Waaqayyo balleessuudhaaf yaada garaa isaanii kaayyoo isaanii Waaqayyo karaatti hambisuudhaaf si faana jira. Haleluuyaa. Sagalee misiraachoo si qaba. Sagalee jajjabinaa si qaba. Waaqayyo si oolchuudhaaf si faana jiran jedheen. Waaqayyo badiisa si oolchuudhaaf. Waaqayyo marii diinaa si oolchuudhaaf. Waaqayyo kaayyoo diinaa si oolchuudhaaf si faana jira. Haleluuyaa. እግዚአብሔር ከእናንተ ጋር ነው። አምላክ ከእናንተ ጋር ነው። ብቻችሁ አይደለም። በተለያየ ሀገር ያላችሁ፣ በተለያየ ቦታ ያላችሁ፣ challenge መከራ የበዛባችሁ እግዚአብሔር ከእናንተ ጋር አለ። አምላክ ከእናንተ ጋር አለ። እናንተን ለማስመለጥ፣ እናንተን ለመታደግ፣ እናንተን ለማዳን እግዚአብሔር ከእናንተ ጋር አለ። ሃሌሉያ። እግዚአብሔር ከኔ ጋር አለ በሉ። ኢየሱስ ለዘላለም ጌታ። አያችሁ ኤርምያስን እግዚአብሔር እኔ ከአንተ ጋር ነኝ አለ። አትፍራ አለ። አትደንግጥ አለ። አድናለሁ አለ። የሚከራከሩ ሁሉ አለ፣ የሚዋጉ ሁሉ አለ፣ ድል የነሱ አይሆንም አለ። እድል ፋንታ የነሱ አይሆንም አለ። አሸናፊነት የነሱ አይሆንም አለ። ድል ማድረግ የነሱ አይሆንም አለ። ያንተ ይሆናል እንጂ ማሸነፍ ለአንተ ይሆናል እንጂ ማሸነፍ ለአንቺ ይሆናል እንጂ። ምክንያቱም አለ እኔ የሰማይ አምላክ ያስጀመርኩ አምላክ መንገድን የመራው አምላክ በልጅነት የወደድኩ ሳትፈጠር በእናት ማህፀን ውስጥ የሰራው አምላክ ላድን ዘንድ ከአንተ ጋር ነኝ። ሃሌሉያ። እግዚአብሔር ከኔ ጋር ነው በል። ኢየሱስ ለዘላለም ጌታ። እናንተን የሚከራከሩ ሁሉ፣ እናንተን የሚታገል ሁሉ እናንተን ሊያሸንፍ አይችልም። እናንተን ድል ሊያደርግ አይችልም። ይልቁም ደካማ ብትመስሉ እንኳ፣ አቅም የሌላችሁ ብትመስሉ እንኳ፣ አቅም ያለው እግዚአብሔር፣ ብርቱ የሆነው እግዚአብሔር፣ ኃያል የሆነው እግዚአብሔር፣ ኃያል የሆነው አምላክ ከአንቺ ጋር አለ፣ ከአንተ ጋር አለ። ሃሌሉያ። Si faana jira Waaqayyo. Si oolchuudhaaf jira Waaqayyo. Si ceesisuudhaaf jira Waaqayyo. Si baraaruudhaaf jira Waaqayyo. Ati yoo dadhabaa fakkaatteyyuu, ati yoo nama humna hin qabne fakkaatteyyuu, Waaqayyo si oolchuudhaaf, Waaqayyo si ceesisuudhaaf, Waaqayyo marii diinaa si oolchuudhaaf, Waaqayyo marii hamaa si oolchuudhaaf, Waaqayyo ergaa hamaa si oolchuudhaaf, Waaqayyo cabinsa hamaa si oolchuudhaaf si faana jira. Haleluuya. Mee Waaqayyo na faana jira jedhaa sin. Jeela hadala boora di loora diyaa. Waaqayyo na faana jira jedhaa. Haleluuya. Harka keessan raasaa lafa jirtan, gola jirtan, biyya jirtanitti Waaqayyo na faana jira jedhaa. Haleluuya. Anaaf Waaqayyotu lodhadhe. Haleluuya. Moo'ichi kan kooti jedhi. Haleluuya. Sababbiin isaa Waaqayyo Ermiyaasitti lolli akka jiru himeera. Lolli kun garuu yaa Ermiyaas si mo'uu hin danda'u jedhe. Akeeka kee dhaabuu hin danda'u jedhe. Dorgommii kee dhaabuu hin danda'u jedhe. Ani Waaqayyo jedhe. Akeeka isaanii si oolchuudhaaf, kiyyoo isaanii si oolchuudhaaf, kaayyoo isaanii si oolchuudhaaf, labsii isaanii si oolchuudhaaf si faanan jira jedhe. Haleluuya. Boleewwan koo, Waaqayyo sin faana jira. Maatiyaa loosee biraalaadiyaa. Nan kadhaa, lafa jirtanitti harka keessan kaasaa. Jaaliyaa tuunsee filleetiyaa. Vaayigilooteen mehelebene moholooraadiyaa. Lafa jirtanitti harka keessan isa mirgaa Waaqayyoon duratti kaasaa. Haleluuya. Jaalaa teelee booroloroodiyaa. Haleluuya. Waaqayyo si oolchan jedhe. Rakkinaaf gidiraa Waaqayyo si oolcha. Lolama seexanaa Waaqayyo si oolcha. Marii seexanaa Waaqayyo si oolcha. Kaayyoo seexanaa Waaqayyo si oolcha. Kiyyoo seexanaa Waaqayyo si oolcha. Labsii seexanaa Waaqayyo si oolcha. Haleluuya. እግዚአብሔር ይታደግሃል። እግዚአብሔር ያስመልጥሻል። Waaqayyo si oolcha. Mahadalabo. Ameen, ameen, haleluuya. Si oolcha Waaqayyo. Hin sodaatin, si oolcha. Hin sodaatin, Waaqayyo si oolcha. Hin sodaatin, Waaqayyo si oolcha. Hin sodaatin, inni sagalee kana dhageessu. Hin sodaatin, ishee sagalee kana dhageessu. Waaqayyo si oolcha. Haleluuya. Si oolcha Waaqayyo. Si oolcha Waaqayyo. Si oolcha Waaqayyo. Si oolcha Waaqayyo. Si oolcha. Ameen, ameen, ameen. Yaa ishee dhiphatu. Yaa ishee haalli bitaatti galu. Misiraachoo sii qabaan. Sagalee misiraachoo sii qabaan. Waaqayyo si oolcha. Si oolcha. Si oolcha Waaqayyo. Hamaa si oolcha. Ayiloorii difeeniyaa. Kaayyoo seexanaa si oolcha. እግዚአብሔር ያስመልጥሃል። እግዚአብሔር ያስመልጥሻል። የሚዋጉ ይወድቃሉ። የሚከራከሩ ይወድቃሉ። የሚታገሉሽ ይወድቃሉ። ሃሌሉያ። ማያ ላባዳላቦ። እግዚአብሔር ያስመልጥሃል። እግዚአብሔር ያስመልጥሻል። ነገርን እግዚአብሔር ይታደጋል። ሕይወትን እግዚአብሔር ይታደጋል። እግዚአብሔር ከጠላት እቅድ፣ ከጠላት ሴራ፣ ከጠላት ፕሮግራም ይታደግሃል። አሜን፣ አሜን። ያስመልጥሃል ጌታ። Si oolcha Waaqayyo. Si oolcha Waaqayyo. Si oolcha Waaqayyo. Si oolcha Waaqayyo. Warri sagalee kana dhageessa. Warri dubbii kanatti amantan. Oolchu Waaqayyo warri amantan. Oolchu Waaqayyo warri amantan. Oolchu Waaqayyo isheen amantu. Si oolcha Waaqayyo. Si oolcha Waaqayyo. Haleluuyaa. በጌታ በኢየሱስ ስም በዚህ ደቂቃ ጸልያል። እግዚአብሔር የዘላለም አምላክ ሆይ፣ እህቶችን ያስጨነቀ፣ የሚታገላቸው፣ የሚከራከራቸው የጨለመው ኃይል፣ የአጋንንት ኃይል፣ የመርገም ኃይል ዣላዲያሎራዲያ በጌታችን በኢየሱስም አሁን የወደቀ ይሁን። አሁን የወደቀ ይሁን። አሁን የተሰበረ ይሁን። አሁን የተሰበረ ይሁን። እስራት ይፈታ። ሃሌሉያ። Maqaa Gooftaa ilma Waaqayyoo jiraatati boleewwata kana kan lolu yaa Waaqayyo, nagaa isaanii kan lolu yaa Waaqayyo, jireenya isaanii kan lolu yaa Waaqayyo, humnaa humni seexanaa, aboon seexanaa, humni dhukkubaa Ergaan dhukkubaa, labsiin dhukkubaa maqaa Yesuusin irra haa diigamu, irra haa diigamu. Haleluuyaa! Lehedele boradia. Vaita ijesse kredi fedi. Si hiikeera Waaqayyo. Si hiikeera Waaqayyo. Si hiikeera lafa jirtu utaali hiikameera. Utaali hiikameera. Yaloo daaliyaa boorra. Ee setar jaliidoonia. Utaalii dhukkubarraa hiikameera. Rakkinarraa hiikameera. Yaaddorraa hiikameera. Waaqayyo si hiikeera. Waaqayyo si hiikeera. Waaqayyo si hiikeera. Ameen ameen ameen. Namni tokko amani. Isheen tokko amani. Lafa jirtu utaali. Rakkinna koorraa hiikameera jedhe haleluuya. Dhiphinna koorraa hiikameera jedhe haleluuya. Isa na lolerraa hiikameera jedhe haleluuya. Ani hiikameera jedhe haleluuya. Tarkaanfadhu gara fuula keetti. Tarkaanfadhu gara fuula keetti. Hiikameera ani si'achi. Hiikameera ani si'achi. Hiikameera ani si'achi. ሃሌሉያ አውጁ። እኔ ተፈትቻለሁ በሉ። ተራመጅና ተፈትቻለሁ በሉ። ዛቲ ጀሊቦንያ ተለቅቃለሁ፣ ነገሬ ተለቋል በይ። ሃሌሉያ ሰላምሽ ተለቋል፣ ጤንነትሽ ተለቋል። እግዚአብሔር ቀንበርን ሰበረ። እግዚአብሔር ቀንበርን ከአንቺ ላይ ሰበረ። ሃሌሉያ አሜን፣ አሜን፣ አሜን። እግዚአብሔር ቀንበራችሁን ይሰብራል። ያስጨነቃችሁን ይሰብራል። የሚዋጋችሁን እግዚአብሔር ይወገዋል። ሃሌሉያ! የሚዋጋሽ ይወጋል። የሚዋጋሽ ይወጋል። የሚዋጋሽ ይወጋል። ጂያ አለቴን ሞር አሜን አሜን፣ ሃሌሉያ። እግዚአብሔር ድል ይሰጣችኋል። እግዚአብሔር መከናወን ይሰጣችኋል። እናንተን አሜን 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 አሜን። ይህንን ዩቱብ የምትመለከቱ በውጭ በውስጥ ያላችሁ ይህንን ቃል አምናችሁ አሜን ለእኔ ሆነዋል። ይህ ቃል እኔን ይመለከተኛል፣ ሕይወቴን ይመለከታል፣ ያለሁበት ይመለከታል፣ ክርክሮችን ይመለከታል። እግዚአብሔር በዚህ ቃል እውነት ተናግሮኛል። በዚህ በትንቢታዊ ቃል ነገር ይሰራል የምትሉ፣ በዚህ በትንቢታዊ ቃል ቀንበሬ ተሰብሯል የምትሉ፣ በዚህ በትንቢታዊ ቃል እግዚአብሔር ታሪክን ቀይሯል ለምትሉ ሁሉ በጌታ በኢየሱስ ስም ነገራችሁ ይከናወናል። እግዚአብሔር ጠላቶቻችሁን ይሰብራል። አቶ ሰላቬኒያ ለእናንተ ግን ሰላምን፣ በረከትን፣ ደስታን፣ እረፍትን የሰማይ አባት ይመልሳል። ወገኖቼ ባለንበት ስፍራና ሀገር እንትጋ፣ እንጸልይ። መጽሐፍ ስናገር ዘመኑ ክፉ ነው፣ ዘመኑን ዋጁት ይላል። በቀናት በወራት በሌሊት በቅጥር ላይ የሚገለጠው ክፋትን ሁሉ ኃይልን በሚሰጠን በክርስቶስ ኢየሱስ ልናሸንፈው ድል ልናደርገው ይገባናል። Barichi hamaadha. Baricha mo'aadha dubbiin sagalee Waaqayyo. Baricha kana mo'uudhaaf lafa jirrutti iddoo jirrutti dammaqnee Waaqayyo gooftaa haa kadhannu. Waaqayyo gooftaan koo isin haa eebbisu. Guddaan isin jaaladha. Jaalala gooftaa Yesuus Kiristoosin. Obboleewwota koo hafuuraa dubbii har'a darbe kan lallaba har'a darbe kan misiraachoo har'a darbe kan sagalee raajummaa har'a darbe kan dhageeffatanii ameen jettanii simattaniirtan yoo ta'e Waaqayyo dachaa dhibba jireenya keessan irratti eebba waaqarraa eebba lafarraa milkoomina hafuura qulqulluutiin moo'icha hafuura qulqulluutiin isiniif kenna. Egaa lafa jirtanitti iddoo jirtanitti biyya jirtanitti yuutuubii kana share gochuudhaan subscribe gochuudhaan like gochuudhaan jaalala nuuf qabdan akka ibsitan maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosin isin gaafadha. ሻሎም። የእግዚአብሔር ጸጋ የእግዚአብሔር ሰላም ከእናንተ ጋር ይሁን። አሜን።